Wanni arra ati share gootu kun siif hin mullatu. Guyyaa boruu immoo guyyaa malaayikaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan gaafatu. Waqaala qariinuhu haadhaa maa ladayya atiid. Kunoo galmeen na bira jirtu kunoo toltuu fi hamtuun isaanii kana je'anii guyyaa malaayikaan garsiistu san guyyaa san si fayyada obboleessa kiyya kaakiraa. Obboleettii tiyya ta aakhiraa kheyrii tanarraa if hin hongeesiin. Kheyrii xiqqoo hin qabdu bira hin kutin. Kanarra caalaa wanni si fayyaduus hin jiru. Guyyaa ilmi namaa hundinu walirraa dheessu, haati ilmorraa dheessitu, ilmoon haadharraa dheessitu, namutu nafsii nafsii guyyaa je'u san wanni si baasu takkalleen hin jiru. Illaa dalagaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf hojjatte. Galmee tee qofaa si fayyada guyyaa san jechuu. Galmee tee jechuudhaaf obboleessa kiyya ka akhiraa obboleettii tiyya akhiraa khayrii xiqqoo taatullee if hin hongeesiin waliif dabarsaa. As keessatti nuti wanni yeroo hundaafuu lallabnuuf wanni dubbannuuf obboleeyyan keenya ka muslimaa hundinuu akka qalbiin isaanii waan biraatiin hin shaakalamne akka duniyaadhaan hin shaakalamne akka macasiyaadhaan hin shaakalamnee fi jecha Rabbii Kalaama Rabbii, kalaama ergamaa Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam lama isiniif finnee dhufnaa jechuudha. Boru maal taati? Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Gurraachoomtee hafti. Rabbii fi ergamaa Rabbiitiin yoo kan tawatamtu taate alaa bidhikrillaahi taxma'innal quluub. Qalbiin teetilleen fayyaa sii arkatti itti tasgabboytu yaa obboleessa kiyya yaa obboleetiti. Kheyrii tanarra ta caaltu hin jiru. Waman asdaqu minallaahi qiila waman asdaqu minallaahi hadiitha. Rabbirra namni dhugaa haasawu ni jira. Namni Rabbirra caalaa dhugaa dubbatu ni jira yaa obboleeyyan kiyya kaakhiraa. Abba feete asirratti arkadhu. Inshaa Allahu ta'ala biran kutin kheyrii tana yaa obboleessa kiyya kaakhiraa yaa obboleetii tiyya taakhiraa. Kheyrii xiqqoo hin qabdu. Obbaleeyyan keenya silaahuu sheekkootii xiqqootu arkama asirratti. Wanni isaan asirratti isinii dabarsaniifis qalbuma teenya tana nu jiraachisuufi. Qalbiin namaa tun ulamaa'iidhaan qalbii kalaama Rabbiitii ni jiraachifamti ikhwatal iimaan. Kanaaf sababaa kanaan hayaata kee guututti jechuu Rabbiin hidaayaa sii kennuu mala. Rabbiin Qur'aana keessatti akkana nuun ja'a. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Faman yuridillaahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islaam. Namni Rabbiin isaaf khayrii fedheef takka Rabbiin isa qaceelchuu fedhe islaamummaa banaafi jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan khayrii isa jaalachiisa. Yeroonii fi jechi Rabbii fi ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbatamu gurra kannaaf qalbiin isaa masgiida rarraati, muhaadara rarraati, khayruma irratti rarraati jechuu. Hoggaanii fi Rabbiin qaceelloo siin fedhe jechuu. Ammoo yoo Rabbiin jallina siin fedhe waman yuridillaahu namni Rabbiin fedheef jallina namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fedheef yaj'al sadrahu dayiqan haraja ka'annamaa yassa'adu fi samaa qalbii tana rakkoo dhiphoo isatti godhaa jechuun walciyaadu billaa ka'annamaa yassa'adu fi samaa akka nama samii tana ol korutti if dirqutti fakkaata jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hedduu jabaata. Kanaaf ikhwatal iimaan Rabbi akkasi jaalatu hin feetu ni'maa kanarra caalaan ni jira yaa ikhwatal iimaan. Mee kalaama Rabbii fi kalaama ergamaa isaatirra kan caalu ni jira ikhwatal iimaan. Bar sawaabatti arkattaa bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii san jala si kaaya bar. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaanowwan qalbiin isaanii gizee hundahu Rabbi yaadattuudhaan agartee kophaa jiraatanii mana keessatti Rabbi isaanii yaadatanii imimmaan dhangalaasanii jaa Rabbiin ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ikhwatal iimaan aadaa haa godhannu khayriin hoggaanii fi asirratti dubbatamtu haa dabarsinu waa'ee siyaasaatii wal gargaarraame akkamitti ta Rabbii tanarratti wal gargaaruu dhabna ikhwatal iimaan akkamitti ta Rabbii tanarratti akkamitti jecha ergamaa Rabbiirra sallallahu alaihi wasallam wal gargaaruu dadhabne. Kanaaf khayrii tanaaf ifin hongeesiin obboleessa kiyya obboleetii tiyya ta akhiraa. Duba ikhwatal iimaan arra mawduucni an qabadhee dhufe waa'ee yeroorraahi. Yeroo tana hedduu irra guddaan keenya bilaashitti fixuu jirra jechuu. Yeroo keenyatti taphachuu jirra. Yeroo teenya akka feenetti ta'uu jirra. Kaan hirriiba sa'aa dheeraa rafa. Kaan illeen halkan guutuu macsiyarra jira. Kaanis halkan guutuu maclaayaan irra jira. Kaanis haasawa maalaayaanii haasawa, kaanis taphata maalaayaanii haasawa. Irra guddaan keenya haasawa maalaayaaniin yeroo teenya dabarsu jirra. Garuu yeroon tun qaaliidha, obboleeyyan kiyya kaakiraa, dahabarra akkaan qaaliidha yeroon tun. Ammoo yeroo tanaaf maal godhu jira, ikhwatal iimaan? Yeroon tun siif hin deebitu. Yeroon tun guyyaa qiyaamaa malee siif hin deebitu, ikhwatal iimaan, wallaahin isiniin jaa. Kanaaf yeroo tanaaf akkaan booji'amuu qabna. Salafoonni, ummanni gaggaariin dabre, yeroo tanaaf akkaan kan booji'aman tahe, ibaadaadhaan dabarsan hayaata isaanii guututti. Halkanii fi guyyaa odoo hin je'in, hattaa nyaata isaanii keessatti illee nyaata khafiifa nyaataniiti akka sagaraa keessa hin turreef hayaata isaanii dabarsuu turan. Maaliif? Yeroon tun siin deebitu. Arra guyyaan kun siif hin deebu ilaa hanga guyyaa qiyaamaa jechuu. Guyyaa qiyaamaa immoo takkaa ragaa sii baha, takkaa immoo ragaa sirratti baha jechuu. Kanaaf maaliif, ikhwatal iimaan, yeroo teenya tanatti hin fayyadamne? Yeroo teenya tanarraa hoggaanii fi dubbatu ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, فيما رواه الحاكم في مستدركه والبيحقي في شعب الإيمان وغيرهما، عن ابن عباس رضي الله عنه رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل، قربادان إسا قرسو maal je'een؟ يا اغتنم خمسا قبل خمس، اغتنم خمسا قبل خمس. Odoo waan shan sitti hin dhufne waan shaniin booji'ami. Wanni shanan sun sirraa hin haftu abadan, sumatti dhufti. Odoo wanni shan sitti hin dhufin waan shanitti booji'ami. Duba ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, الذي قال الله تبارك وتعالى: ما ينطق عن الهوى، fedhii lubbuu isaatiin hin dubbatu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن هو إلا وحي يوحى، yoo waxyiin isatti godhame malee ifirraa hin dubbatu ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maal ja'an? اغتنم خمسا قبل خمس. Odoo waan shan sitti hin dhufne waan shanitti booji'ami. Kan duraa شبابك قبل هرمك. Sii dardarummaa qabu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabbari. Fayyaa qabda, humna qabda, ibaadaatti godhi. Akkasumatti illee dalagaatti dalagii, khayriitti hojjedhu dardarummaa kee kana odoo hin dulloomin. Ilmi namaa bikka takka hin taa'u. Guyyaa kanarraa lakkuma guyyaan kun dhufee deemuun umrii teetirraa guyyaa takka hirristeetuma deemta. Guyyaa takka hirristeetuma deemta. Guyyaa takka immoo umriin teetun hundinuu dhumteeti duniyaa tanarraa galta jechuudha. Odoonii fi dulloominni sitti hin dhufne jaa ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Sii shabaabaa, sii fayyaa qabu, ibaadaa Rabbiitiif humna keetiin dalagadhu, jabaadhu siin jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wasiyyaa, dhaamsa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam ka akkaan qalama dahabaatiin, obboleeyyan kiyya kaakiraa, kan barreeffamuun isiniin jaabar. Subhaanallah, kan qalama dahabaatiin barreessuu qabdu wasiyyaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam akkana nuun jaa. Lammaffaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam: وصحتك قبل سقمك. Sii fayyaa qabu, sii fayyaa qabu, ibaadaa godhi. Sii fayyaa qabu, hojjedhu. Sii fayyaa qabdu, odoonii fi dhukkubni sitti hin dhufne jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Maaliif? Guyyaa tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa tana sirraa fuudhe. Hoggaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa tana sirraa fuudhe, wanni ati yaaddu maali? Du'a yaadda. Wanni ati yaaddu maali? Salaanni ati salaattulleen salaata khafiifa salaatta jechuu. Hayaanni kee gizee hundahu maali? Akhiraa yaadda malee ganaa ibaadaan godhaa hin jettu jechuu. Yoo Rabbiin si fudhate immoo, yaa Rabbi, hugguma takka duniyaa tanarra na deebisi, ibaadaan godha, khayriin hojjedhaa jetta jechuu. Odoo kun sitti hin dhufin, sii fayyaa qabu, sii humna qabu, sii dandeetii qabu, Ibaadaa godhi jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam odoo hin dhukkubsanne. Bar ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam ni'mataani maghbuubun kathiirun minan naas. Ni'maa lama gurguddoo taakkaan ilmi namaa kun dagatu jaa ergamaan Rabbii salaamuhu alayhi. Irra hedduun nama dagatee jira. As-sihhatu wal faraaga yeroodhaa fi fayyaa irra hedduun nama dagatee jira jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Nama akkaan sirra qaalii, nama akkaan sirra bareedu, nama akkaan sirra horii qabu, nama akkaan sirra beekumsa qabu, nama akkaan sirrallee dandeettii qabu, humna qabu dhukkubsatee hospitaala ciisa. Yeroo takka odoo yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa chaansii takka naa kennite. Kanaaf gaa ikhwatal iimaan dhiifama nu godhaa waayifaan nu rakkisaa jira insha Allah. Sii fayyaa qabu odoonii fi dhukkubni sitti hin dhufne booji'ame. Gaafa dhukkubsattee qabamte ati rakkoo keessa seentee jirta. Yaa Rabbii na fayyisi. Ka hospitaala jiru, ka qabeenya akkaan qabu, wallaahi homaa takka illee hin barbaadu. Fayyaa Rabbii. Yoo dhuftee maallaqa kenniteef sirraa hin barbaadu. Yoo jechuma takka jettee Rabbi si haa caafiyu. Rabbi si haa caafiyu yoo jetteen kanarra caalaa wanni isa gammachiisu hin jiru obboleessa kiyya. Nama hospitaala jiru, kasirra bareedaa, kasirra qabeenya qabu, kasirra beekumsa qabu, kasirra humna qabu yoonii fi hospitaala dheeyxee gaafatte. Wallaahi yaa Rabbi na caafiyyi malee waan biraa hin kadhatu jechuudha. Ilmi namaa garuu ni'maa gurguddoo tana dagatee jira. Guyyaa takka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa tana sirraa fuudha. Fayyaan tun abadan sirra hin turtu. Gaafa dhukkubsattee ni'maa fayyaan qabdu beeyta. Wallaahi hin dagatiin wasiyyaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Kanaaf odoonii fi hin dhukkubsanne dura sii fayyaa qabu. Ibaada irratti jabaadhu, khayrii hojjedhu, carraaqadhu, khayriidhaaf waan Rabbitti si dhiheessu carraaqadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si gargaaraa jechuu. Si ati Rabbitti dhihaattuun, si Rabbi akkaan dhaloytuuni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haa waginaa'ak sii durumma qabduun jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qabla faqrika odoo miskiinummaan sitti hin dhufin sii qabeenya qabu, sii maallaqa qabu, sii qabeenya guddaa qabu odoonii fi miskiinummaan sitti hin dhufne guyyaa tokko miskiinummaan sitti dhuftee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qabeenya kana sirraa fuudha. Ifaan na rakkisu jira.